Yoo bakka. Nasma nama dhufee si baasu ba. Jaba. Osoo waan tolchu kana. Nama jaba. Toora kana hundumaa nama deemu. Udaalee udaan udaa jedha. Hojjetaa yoo dura. Kota kota hojjetaa. Gaddisi dhiisi. Hojjetaa. Aayidaan oguu durii dhiisi. As keessa irraa. Bushti ilmaan bushti. Isaa. As keessa. Kadir. Gurbaan kun haqa himuu dideeme. Boon gurbuma kanarra waa na gaafachaa ooluun maaliif isa? Bar naayilis akka dhufteen viidiyoo irratti isuma kana dhiisaa nu jette. Kiyyaa zulmii haasofni tokko afaan hin baane kana. Kun gurbaa kun gurbaa dhaabaatis kan mara sila isaa waa Ati moo haqa maaliif dubbanne? Aboo dubbanne. Nasruun kun maal si godhete? Maal si nyaachise? Waan takka Dubbadhu kaa afaaniin. Namummaa takka na Qasam mataa kana si baqachuu tarra immoo beekaatiin si dhiisu jira. takka Nasruu Wooma takka takka dubbattu gumisa bisuma takka. Lakki na nyaachifne Nasruunan. Si nyaachifne duuba akka si nyaachisuu baatu taate sababummaa itti irra na barbaadduufi sababummaa itti obboleessa kiyya irra mataa facaafte maali? Kan irratti mataa fatteessite maali? Isuma kana waa gaafachaa maal? Guyyaa sun guyyaa maali? Guyyaa fakkeenyaaf akka goote sun wal jirti udduu taate maaliif akkas goote? Aboo ani hoggaa sani. Dubbadhu afaan sirriitti. Dhagaye. Ani Dubbadhu. Hayyee dubbadhu. Dubbadhu afaan. Dubbadhu. Mukaan irraa si Hayyee gaafata. sila waa takka illee. Sani. Akkam waa gaafataa isa? Sura. Dubbadhu afaan. Ayyee dubbachitti jira. Maali sababni? Sababni moo? Ani isa gaafa inni mataa baqaqsisanis. Guyyaa ee gaafa inni mataa baqaqsisanis bira jirta. Guyyaa dura qabdanii mana san geessitanis kattuu taalusi. Maali inni fakkeenyaaf maal ta'e maal si godhe diina keeti? Lakki. Duuba maaliif hin dubbanne muka kanaa keessa si kaaya? Gaafatin moo waan gaafattaa? Isa kana waa gaafattaa? Lalaan boo? Lalaan kee kan Lalaan. Aya dubbadhu kaa afaan. Dubbadhu. Aya. Sababummaan irratti Moo akkanuma si gurguun godhatee si gaafatu Ati ni miidhamte hoo? Ni miidhamte boqonnaa lafa afaan si kaaya. Ni miidhamte? Miidhamne. Dubbadhu kaa duuba. Aya. Maaliif hin dubbadhu? Dubbadhu. Maal inni fakkeenya maal si godhe? Maal si godhe? Nasruu si godhe ummaa. Amma hawaasi godhu dhufe amma hawaasi godhu hojii itti dubbadhu hawaasi godhu dhufe mee hawaasi godhu hawaasi godhu hin Maal si godhe inni? Maal si godhe? Waan namni si gaafatu nama si gaafata. Inni maal si godhaa jiru? Maal si godha? Maal si godha? Umaa siin godhu mire as duuba maalirra dhaabbatteeti isaa wajjin obboleessa kiyya jeefte. Eh? Wasiin Waan nama si godhe hin jiru. Namni hojii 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 akkana booddee deemi kana. Harka baasii shafee miti. Moo kana kana hammaama akka namatti. Eh? Hammaama itti adeemu inni. Hammaama. Hammaama. Hammaama keessaa baasi dura. Boon dubbatu. Hammaama keessa waan dhabu. Halkanii fi guyyaa. Asii didaan nama si baasee. Waa akkasii waaqa akkasii waaqa dubbachuu si jira. Akkasii waaqa dubbachuu si jira. Akkasii waaqa dubbachuu si jira. Rabbi sodaadhaadha. Duuba ati maalirra dhaabbatteetiin siin jebale obboleessa kiyya mataa baqaysite moo? Ittiin gaama jette. Jaartii yoo fuudhu feetaati. Lakki. Maaliif achi galte? Awan ajjeeftanii bariyaa. Hangam geessee achi galte? Hangam geessee achi galte? Hangam geesse? Guyyaa Isa laalaa dubbadha. Lalaalee jaan. Akkan lalaale. Laalaa dubbadha. Lalaale. Akkattiin galte si buusa. Boosii baala. Ittiin ni gaafoo. Inni kun dhiisi dhiisi. Iraan inni kun siin baane. Maal sii kafaleen jee. Ati hoo jaartii tiyya fuudhu beekte? Awaan jaartii ta'e. Ishiin tun maal si taate? Jaartii obboleessaa kamittiin fuudhe? Jumaa ishii dhamne? Jaartii obboleessaati. Yoo obbolummaa sana isin beektaa? Obbolummaa osoo beekte kadirii fi adda addaa. Naafi kadira adda addaa. Lakki. Allallallallalla. Wajjiiti. Naafi kadira addaa hoo? Yaa obboleessa ta'e rakkuma sodaadha. Naafi kadira addaa. Yaa maa kan ajjeeftan. Allala. Laal. Hammaama na baasii keessa. Hammaamatti keessa baasa. Ol juttu. Harka hidhee na jira. Bira baas qabdi kana. Baas bira qabis. Bira eeg. Dhaabbadhu. Nyaata bira eega. Hayyee. Hojii koo ol qaba. Ol qaba. Ol qaba. Baasi dargi. Kijibdu. Dhiis dhiis. Dhiis dhiis. Inni afira baasu. Dhiis. Baas bira. Fira baasi qabisi. Shamisi fira baasi. Daf. Saariqadhaan hatticha. Hattuu salaattu siif hin asirru sunu warra koolii. Warra nama Jaartii deemsi kan jettee walii galte moo? Maallaqa sii kafale moo? Goma bira bakka mamisa kama kafalte? Harkaan na jabe. Harka akkam? Harka maal si cabse? Ganaan ho'aa si buusa. Goma bira baase. Bira baase. Harka na jabe. Waa zaata kamsi bira baaftaa? Zaata kamsi bira baaftaa? Zaata. Zaata guutuu ol kalma. Kiyyaa. Boo isin maaluma narra argattaniyu? Kan lafa. Harka harka harka. Harkaan na jabe. Inni dha. Harkaan na jabe. Achitti moo? Amma taaraan amma keessa kaanaa wajjin namni waa Achi jechuudha. keessatti hina. Haala bara bara. Okay. Okay. Okay, gaawwa kana wajjin. Okay. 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 Warreen baamiraa deemutti. Wajjin gamma. Boo bai kalatti. Balatti. Bai kakara mama deemu. Deemu gaa. Bai mamatti. Fuudhi mina. Irra bane mama. Mamatti. Haya. Kakara mama. Banirra. Kana. Ilma. Sen imam. Sen. Sen. Asen sen. Bas aku beda. Bas boorra. Bas irra. Bas kophee. Bas irra. Seenci. Seen gochi. Kattaa keessa. Eega seen. Daddaf. Askeessi gaafoo deemu ol seen jee. Harkaan na jabaadha. Haa seen eega keessa seen seen jira. Seen jecha. Seen. Ani irra qabeeyyiin. Awwa kaamera qabu. Kaamera qabu atis. Seen. Haa seen jecha. Seen. Seen. Haa dhufa keessa. Laal. Cinaachaa si cabse. Boo. Ati armaan dhumaa jirtu maali? Boo si baal. Gataa dura. Gara gataa. Gataa. Gataa yee. Jala. Ani yang jabda sa. Yang jabda. Dikaddo ya. Dikaddo. Dikaddo. Samu si kannu. Eh? Boo si baal. Bishaan baadaan. Itu betul. Ni juga. Eh. Ni juga. Ha dikaddo baay'ee. Dikaddo. Dikaddo. Akan itu nih. Bishaan qabbanaa'aa. Amma si keessa. Dikaddo. Dikaddo bishaan sitti nama. Dikaddo. Bishaan laakichi. Bishaan bilchisa. Ini kan semua kan. Waan taate. Eh? Ati. Nas muraa wajjin jaartii kiyya saree see kan ishee walii galtamu. Lakki. Maallaqa see kafale moo? Lakki. Maal duuba? Akkasii miti. Eh. Ani gaafa. Maal immoo kana godhe? Irraa laafise. Wasin bara hojii akkana wasin hin kufayin. Boo. Lakki. Hojii. Jiisetti asuma keessa hidhaa ta'u. Asuma naayi. Asuma dhiira dhiira. Boo. Dubbatu. Maal? Maal taate? Maal taate? Haqa dubbatu hin dhabu jee? Ilmaan sirraan bahee siin kanaayyuu ati boo warra kophaatti faaya Sii baay'ee. Dubbadhu nama hin ta'e jette. Si baay'ee. Maal dubbadhu nama hin achi dubbadhu si nama hin Hin dinne. Hin dinne. Diri boqonnaan garaa kana keessa. Wannan duba. Sababni irratti iji nasuudhaa wajjin dabarraa deemaa iji. Aboo. Enaa yoo. Abootiin aboo amma Asumatti dhiira dhiira. achi naa bira achi. Kana miti wayii danda'a godhatu beeku. Nama hubatee beeku. Ol jiru. Ol jiru. Ol jiru. Akka itti siin naa beeka. Akka bulee akka oolee akka duwwaa. Akka nama bakkuusi miila keessatti. Miila bakkuusi. Harkaan na jabaadha. Amma kaanas kun dhufee maasii baasu. Na baasi jee kottu. Boobanis. Akkana martoo. Abaanis. Akkana godhatiin kaa'u. Akkana godhatiin. Akkana godhatiin. Ablee naa bitiin dandeesse. Bos. As keessa oolee haa bulu dura. Keessa keessa. As keessa oolee dura. Hawa kanas kun kan na baasi jee gamma yaame. Akkana jiraachii garsiise. Akkana jira garsiise. Andee na dhiisa. Eh? Andee. Kaan isaan beektaa? Wanta aduu baate. Duruu qixaaxan koo. Eh? Duruu qixaaxan koo malee inni duruu qabu godhe akkamatti hidha dhiifne. Sababni boo inni kun haqamaa himuu diddaree gadi silaa gadan jisa. La amma na as keessatti akkamma hidha oolee buluudha qaba malee as keessatti jee. Asiitti naa fiti asumatti hin fita. Asumatti hin fita. Guyyaa isa ajjeesu waan itti ni yaadisi. Ni dubbata waan dubbattu boo? Hin dubbattu? Haa qixaaxamu kun akkatti. Boo hin dubbattu. Sin baaraar. Ajajatee malee. Boo kiyyaan akkanaa maali moo jirni? Dubbadhu waan. Afaanii dubbadhu biyya sin jaamaa dubbadhu. Dubbadhu. Haa dubbadhu qaba. Akkan walti. Yoo kan walti qomaan si qabda. Akkan walti. Sababni itti fakkeenyaaf sababni irratti ati hiji sababni irratti ati nas wajjin na barbaaddu maali hojii zinaa ilmoo zinaa diqaalaa lammiin ta'e ayifuu Dhiirratti kaameraan alaatu. Isuma qabatu. Maal boo? Lubbuun keessaa baasa. Ammaa miti. Boo dubbadhu. Ammaa garaa. Adda baasi. Dubbadhu. Akkuma godhatu boo adii dabaattee adii darbuu kaattee kan godhatu. Zina. Maal sababni irratti ati na barbaaddu? Sababa naa hin jira. Sababa naa hin jira. Kan dabalee jirtanii miti. Akkama nu dhiisiin jennee jettee. Akkama olee bulu. Akkatti. Ilatti jabeessi itti akkamatti falaas. Zinaa. Akkamitti akkasitti babbarakattee ilma miidiyaa itti deemta kana miidiyaa tolbaatee dubbachuu deebii taa'uu wajjin dubbadhu miidiyaa tolbaatee dubbatta. Miidiyaa tolbaatee dubbatta. Nasma nama dhufee si baasu kwa. Jabaa. Asirraa waan gadi kanaa. Nama jabaa. Toora kanaa waan baanee deemnee. Udaanee udaan udaan jedha. Hojjetaa yoo jira. Uffata uffata hojjetaa Gadhiisi dhiisi. hojjetaa Aayidaan nu bulu durii dhiisi. As keessa laa. bushtii ilmaan bushtii. Isaa as keessatti oolee bulu qaba. Hojii hidhaa sirra warraa irratti hidhaan gadhiisi gadhiisi achi keessa taa'u gadhiisi. Kulaatti cuunaa qopheessite jira. Naayii jalaa hidhaa taa'u. Hidhatta haa hidhaa dhaabbachaa bulu. Hidhaa ta dhaabbataa bulu malee inni akka taa'aa bulu ta'u. Wanti ba'u akka dhaabbatu akka dhaabbatu naayii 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 haadha achi duuba baasata. Hojii duuba nama sana irratti achi duuba na baase. Inni hidhaa dhaabbataa akkatti bulle akka Maariyaam gartee gaafattoo isaatti hidhan. Qulfi lulaa kan bulu qaba. Itti qulofni biraan qulfi lulaa. Fannoo. Fannoo. Ramuri. Kanaa miti qabala jira. Ramuri. Murira. Diqaalaa dhufa. Akka taa'e itti naa qollu akkasumatti namaa keessatti. As keessa ooltee bultaa. Dhageessee nyaata illee nyaattu. Itti qulfi biyya ooltu. Ilma haqa inni jeetti kunutti boo'a kanarra dhabee. Kanarra akkatti nama gargaaru. Dhiisi haa dura keessa oolee bulu dhiisi. Akkamitti irraa dhabee Dhiisi. Dhiisi. Dhiisi qulfi biyya itti qulfi. Dubbadhu jeetes dadhaba. Ta'a keessa dukkanaa si keessa akkatti akka buutu lafa akka buutu akka irraa akkatti si galte akka buutu. Fiizee hangaa kan itti hin baatu ulaatu jiru. Fiizee akka buutu.